Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu hordoftoota Maakituub, akkamittiin akka mana mana keenyatti faxuura bareedaa kan dalagannu nutti mul'isa gama viidiyootti. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu hordoftoota Maakituub, isinirraa badee hin jira yaa xiqqishuu si haalli namni mijoofni kan maaf hin badaa. Hadhaan tana waan bareedaa isin qabadhee dhufee hin jira. Innis maali jennaan, haala itti fuulii dalannu jechuudha. Fuul. Namoonni hedduu fuulii kana akkanumatti distiin naqanii nyaatan illee ni jira. Garuu mee akkamitti akka fuulii wajjin isinitti mul'isa. Karaa bareedaa fi karaa mi'aayaa. Akkatti mi'aawus hedduu takka mi'aayaa. Hedduu takka bareedalleedha. Irraa fayyadamaa isiniin jedha. Akkuma beekamu nyaata dalaguuf wantoonni nu barbaachisan shunkurtiidha. Shunkurtii muree qopheessan jira. Timaatimii, qullubbiidha. Gama hojiitti. Isa booda dursinee shunkurtii keenya itti naqanna. Isa booda hanga shunkurtiin nu deemtu xiqqoo isin eennaa jechuudha. Shunkurtiin haala kanatti diimatee jira. Amma qullubbii adii itti godhanna jechuudha. Si booda amma timaatimii itti goona. Timaatimii yoo barbaaddan daakuu hin dandeessani. Ani garuu daakuu waan hin barbaanneef jechuudha. Isa booda baaraata itti godhanna. Inni kun kammuuna. Kammuun hedduu takka jaalatamaadha. Filfil asfal isa jedhan qondoo barbaree jedhama akka afaan biyya keenyaatti natti fakkaate. Akka afaan Oromoo san hin beeku, garuu bareedaadha wanta akka fuulii dalaguuf filfil aswaxiin. Irgiileen akkasumatti bareedduudha. Maatiin timaatima xiqqoon itti godhadha, ittiin baay'isu. Isa booda haga xiqqoon sirriitti bilchaatee timaatimii fi shunkurtii sirrii wal fudhatu nan dhiisaa jechuudha, ibidda jala qannasee. Amma haala kanatti shunkurtiin bilchaatee jira. Amma fuulii itti naqnee jirra. Fuuliin kun daakuu nama hin barbaachisu. Innumtuyyuu daakamaadha. Garuu fuuliin tokko tokko ni jira akkasumatti habbamaan kan jiru jechuudha osoo hin daakame. Inni kun garuu daakamaadha. Haala kanaan soogidda xiqqootti godhanna. Isa booda bilchaatu fe'enna jechuudha. Fuuliin kun haala kanatti bilchaatee jira, mashaallaa. Geesseen jira. Nama tokkoof hin kennuu deema. Isa booda haala kanaan isa booda zayituun itti godhanna jechuudha. Isa booda namni kusbaraa jaalattan akkana itti godhuu hin dandeettani. Kinoo haala kanatti qopheessee kan jira madaamii tiyya. Karaa salphaadhaan mana mana keenyatti yeroo fi bakka boqonnaa jirru haala kanaan karaa salphaadhaan faxuura keenya bareechisuu hin dandeenya. Shaayii qopheessee jira. Haala kanaan jechuudha mana mana keenyatti faxuura keenya bareechisuu hin dandeenya. Waanuma jiruun jechuudha, dirqama yookiin waan guddaa nu barbaachisu. Dhugaa hedduu takka jaaladheen jira. Akkasinitti tolu abdiin qaba. Viidiyoo kee like, share, subscribe godhaan jajjabeessa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.